dhaabadha tokkoon dabarsiniiti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Namticha suufiyyee jechuudha uummata ahla sunnaa wal jamaa arrabsu sana waa'ee areedaatiin areenni kan oolaatiif kaarreetiiti jedhanii arrabsu sanaan ittiin qaqqabsiisa amaana rabbiiti. Maaliif jennaan uummanni kuni nuti kan hordoftoota nabiyyiiti ofiin jedhu. Hordoftoota nabiyyii ta'uu wajjiniin uummata moolda baasan ergamaa rabbii jaallanna jedha. Akkamittiin sunnaa ergamaa rabbii hordofuudha. Awwaaluma gaafiinan isin gaafadhu egaa ergamaa rabbii jaallattanii isin uummanni suufiyyaa akkamittiin ergamaa rabbii waan isaan hojjetan akkamitti hojjechuu dadhabdan ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam khamsun min alfixraa jedhee kan inni dhisa isaa keessatti dubbate hadiisa abaa hurayraan odeessisatti kan bukaarii muslim saxiiha godhan keessatti ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam maan jedhee khamsun min alfixraa tokkuma inni jennan alistixdaadu wal khitaanu wa qasru shaaribi wa natfu al-ibxi wa qasru azaafiri jedhe ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam waashan uumaarraatii jedhe tokkuma inni jennaanii qeensa ofii gabaaftachuu mataa ofii haaddachuu sadaffaan dura dhugaa kana gabaabsuu afuraffaan bobaa jalatti kan biqilu kana ammallee ofirraa buqqisuu inni shanaffaa inni dhanna qabachuu kitaanuu jechuudha kitaanuu kana dubbate malee ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam kana aadaa hin jenne kana guddifadhaa jedhe ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam sin yoo ergamaa rabbii jaallattan sunna ergamaa rabbiitti deebi'aa sunna ergamaa rabbii jaallachuun waan inni hojjete waan inni dalage waan inni tajaje tola jedhanii fudhachuu fi waan inni irraa dhowwamuudha malee dhibbeedhuma rukutanii duwwittii gaafa jeenii rabi'al awwal gaafa dhufu qalanii nyaatanii dhiichisanii akka sirbuu dhugaa miti ummati wanti isin hubachuu qabdan jaalala ergamaa rabbii waan isaan hojjetan jechuudhaanii waan isaan dhowwan irraa fagaachuudhaani malee sirbuudhaan miti inni isin gitaartan kun iyyuu bid'aadha hin jiru namni ergamaa rabbii jaallatu aniifatiin sobna malee kan ergamaa rabbii jaallatu kan lubbuu isaa kennuuf kan of wareeguuf Abubakriin caalaa hin jiru Umariin caalaa hin jiru Usmaaniin caalaa Aliin caalaa hin jiru haniifatiin sobna malee sobduu nyaattuu dhugduudha isin warra qabeenya uummataa sobee maqaa suufiyyee jechuudha malee maqaa moo'idaatiin qabeenya uummataa saamtuu sin jarakka kanaati malee ergamaa rabbii areeda gabaabsin jenne areeda gabaabsuu maaltu isin hime isin eegga ergamaa rabbii jaallattanii eegga ergamaa rabbii hordoftanii maaliif adeeta ergamaa rabbiitiin hojjettanu gaaffiin tokkoffaan isa kana dhageesse yaa namichicha suufiyyee uummata ahla sunnaa abbaatee arrabsitu kana filannooti immoo ga'e kanaafi namatti amma gaafii filannoo uummata akka balleessuudhaa jettanii akka namni uummata hin filanne jettanii majlisa diiguudhaaf miti yaadni keessan diigdanu mootummaa wajjin hin jiranuti hin diigamnu dhageessanii beekumsaan deema malee diiniin keenya keessa irraa ayyiidhaan miti sinii gala miti akkasitti nuu hubadhaa.